Miseensonni gumee paartiilee morkattootaa jalagamta Awuroop waliin mari'achuu paartiin koongiraansii federaalaa Oromoo ibsa baaseen gabaasee jira. Akka ibsa kafaa'o kanaatti jeelli gamtaa Awuroopaa hoogganaa koree dhimma alaa gamtichaa Deevid Maakaalistarii fi ambaasaaddar Roolaand Koobiyaatiin durfamu kun miseensota paarlaamaa Awuroopaa 10 of keessaa qaba jedheera. Marii taasifame kana irrattis miseensota gumii paartiilee morkattootaa kanneen akka koongiraansii federaalaa Oromoo, adda bilisummaa Oromoo yookiin ABO, adda bilisummaa Ogaadeen, Arranaa Tigraay, sochii biyyoolessaa Walaayittaa dabalee marii sa'aatii 2 taasisan irratti miseensota gumichaa dhimma nageenyaa biyyaa fi walwaraansa kaaba Itoophiyaa, walwaraansa Oromiyaa bakkeewwan kan biroo gaggeeffamaa jiru ajjechaa akkasumas buqqaatii uummattootaa fi beela biyyattii gaga'ama keessa galtee jirtu kanatti bal'inaan irratti mari'achuu isaa ibsee jira. Miseensota gumii paartiilee morkattootaa kun walwaraansa biyyattii guutuu keessatti adeemsifamaa jiru yeroo gabaabaa keessatti yoo furmaata hin arganne biyyattii gara gaga'ama hin dandamanne keessa kan galchu akka ta'e marii taasifame irratti ibsamee jira. Waraana Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru hawaasa addunyaa hubannoo kennuu dhabuu isaatiin uummanni Oromoo balaa hamaaf saaxilamuu isaa ibsu. Kana malee qaamoleen Tigraayitti wal waraanaa jiran waldhabdee isaaniis caasaa gamtaa Afrikaa jalatti araaraa fudhachuuf tattaaffii godhamaa jiru kan deeggaran ta'uu isaanii himanii jiru. Giddu seentummaan humna abbaa irree Isaayyaas Afwerqii birmadummaa biyyaa sarbuun Tigraay weeraraa jiru akka balaaleffatanii fi akka dhaabbisuufis gaafatanii jiru. Kanaafuu dhiibbaan dippiloomaasii hawaasa addunyaa cimee itti fufuu akka qabuu fi waamicha isaanii dhiyeessanii jiru. Gama biraatiin wal waraansi dhaabbatee marii biyyoolessaa hunda galeessa ta'ee qaama walaba ta'een gaggeeffamee furmaata waaraa dhufu akka danda'u ibsanii jiru. Mariin biyyoolessaa waggoota dheeraa ajandaa paartiilee morkattootaa dhaadheessaa turan ta'us mariin haqa qabeessaa akka taasifamuuf cimsi gara dimokiraasii akka milkaa'u taasisuuf kaayyoon ijoo gumii miseensota paartiilee morkattootaa ijaarameef akka ta'es hubachiisanii jiru. Akkaataa mootummaan adeemaa jiru koomishiniin marii biyyoolessaa walaba hin taanee fi iftoomina hin qabne hundeessan marii bu'aa qabeessa rakkoo walxaxaa biyyattii furmaata waaraa kan hin finnee fi abdii kan hin qabne ta'uu gamtaan Awuroopaa yaada morkattoota biyyattii rakkoo irraa baraaruu kana cina akka dhaabbatuu fi deeggaru gaafatanii jiru. Ambaasaaddar Roolaand Koobiyaatii fi Deevid Maakaalistar gama isaaniitiin wal waraansa Itoophiyaa keessa jiru gaga'ama gaanfa Afrikaa kan fiduu fi Awuroopaa irratti illee miidhaa fiduu akka danda'u ibsanii waraana Tigraay fi Oromiyaa irratti aggaamee jiru furmaata akka argatuuf ni hojjenna jechuunis waamanii jiru. Haaluma kanaan rakkoon siyaasaa kan waraana kanaan dhalate akka furamuuf ga'een miseensota gumii paartiilee morkattootaa mootummaa fi humnoota Isaayyaas garaagaraa waliin akka dhiyeenyaan hojjetan eeranii jiru. Itoophiyaan biyyoota hariiroo michummaa cimaa gamtaa Awuroopaa waliin qabdu waan taateef nagaa, tasgabbii fi sirna dimokiraasii dagaagina keessatti argamuuf hawwii qabaachuu isaanii ibsanii jiru.